Dubbiin afaan kee irraa ba'u arraba diinotaa haa cufu. Wanti ati hojjettu siif haa milkaa'u. Balballi kee banamee diinotatti haa cufamu. Adhaa jalqabee simboon Waaqayyoo dachaa ta'ee sirra haa dhufu. Gaaddisa ta'i. Liqeessaa jiraadhu. Harki kee yeroo hundumaayyuu irra haa aanu. Liqeessi malee hin liqeeffatin. Kenni malee hin fudhatin. Akkas jedhee si eebbisa. Burqaan eebba Waaqayyoo adhaa jalqabee siif haa dho'u. Utuma haalliif biyyi nagaan ta'in, kan kee nagaan kee hin hir'atin, eebbi kee gad hin adeemin. Waaqayyo iddoma ati sodaattee jirtu sanatti si haa milkeessu. Guyyaa kanaa jalqabee balballi eebba kee kan baname haa ta'u. Anaaf haa ta'u jettee fudhatte yoo ta'e, Waaqayyo torbaan kana keessa, ji'a kana keessa wanta ati amanuudhaaf si rakkisu tokko mana kee keessatti Warri isaa qabanii eenyu faatu bade. Boonanii jiraatu bara gaariif gadhe. Dukkanaa dabarsee baasaaf ifa gaarii.